Kennamtu. Seera godhi Sheek Qaasim. Hayyee, maal jettan mee isin, Doktor Haarun? Jaalalti tun hin duuti moo hin duutu? Fikirii garii si godhe xiyya tana irruma deemtee bira dabre taate. Otuyyoon bishaan itti dhuge malee, namni gaafii Doktor Haarun tana qunname wallaahi waa milkaa'ee kun milkaa'ee jira. Warri ajaa'iba. Welcome, baga nagaan dhuftan. Akkasi jaalalti ni duuti moo hin duutu? An jaalalti tuni namni tokko fakkeenyaaf yoo wal jaalate, akka nama tokkotti, akka nu baddutti, akka naa galu tokkotti, tanamaatiis waan beeku, jaalalti tuni namuma wal amma fakkeenyaaf yoo jaalala ebar jaalalarratti hadiisa san yoo fudhanne, warreen osuma wal jaalatanii duniyaa tanarraa deemanii jaalalarra walitti dhufanii jaalaluma sanirratti adda ba'an guyyaa qiyaamaa lallaba san keessatti argaman. Jaalalti abbichuma sanii wajjiin hadiisa kana hoggan laale, akkaan irraa fahamutti, akka kiyyatti, akka nama tokkotti, jaalalti anaa fi ma Doktor Haaruun fakkiif wal jaalannaa ta'u. Jaalala sanirratti adda baane taanaan guyyaa qiyaamallee akkasuma kaafamna, nu jalaan haftu wanni tun. Namuutu mata mataan hafu. Yoo wal jibbine hoo akkasuma jibbaan sun nu jala deemti. Suma jala deemti, namuutu mata mataadhaan hayyee nu jala deemtii jeetii yaada. Ichitti akkasitti yoo asirra naafiti rabbiif jecha wal jaalanne, karaa gaariirra wal barree, amma fakkeenyaaf waan gaariirra wal barre, waan hammana ja'amne irra wal barre, yoo bifuma kanaan itti fufnee, anis si deeggaree itti sii qabee, waan hin beekne sirraa baradhee, atis hin beekne yoo na gaafattee walirraa habarru taate, islaama jechuun akkana. Naan namarra beekaa miti. Xiqqoo beeknu waliif gartanii hogga beekumsi keenya xixiqqaan xiqqaan kiyya kun amma isinit dabalame, an waan guddaan isinirraa baradhaa beekan. An amma gaafii ta'e tanarraa akka nama tokkotti waan guddaan baradhe amma. Wallaahi waan guddaan baradhe. Tartiiba itti waa nama gaafatan waa hedduun baradhe beekan. Akkasitti bifa kanaan yoo deemne, jaalalti tun yoo wal jaalanne akkasuma numa wajji deemti. Walumaan atis guyyaa qiyaamaa hogga kaafamte suma jala deemti, namoota mata mataadhaan jeetii. Eegaa rabbiin ichitti illee mee ayna almutahabbuuna jaamiire. Kanaaf akkasii jeetii yaada akka kiyyatti. Mee egaa isin waan itti dabaltu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. والله خير، الله يوفقنا وإياكم. Lamumatti adda kutaa jaalalli takka inuma duuti, takka inuma fuuti jedha. Gaa jaalalli takka ta warra fedhiif wal jaalate asumatti kutti. Gaa warri jaalala shahawaa taate, jaalalli shahawaa inuma duuti, shahawaan duran inuma duuti jaalalli. الأخلاء بعضهم لبعض عدو إلا المتقين rabbi jaa. Ta warra rabbiif qabate gaa asii miti, gaa haga gaaddisa zillii arshii rabbii jalatti solumaan deemti. Ta muuminaa waan duutu, ta warra shahawaa shahawaa waliin duutu jee achumatti adda kutaa bira kutaati waan biraatti. Tole, bareeda. Sheek Qaasim, gaafii Sheek Qaasim, Sheek Qaasim. Meerra nu deebi'aa gaafii keessan. Hin deemu. Okay, yoo deebi'uu baattan gaafii biraa dhaban. Sheek Tamaam dubbisaa. Ka xiyyaara rakkoon qabu walii dhaqnaa miidhatti, an amma biyyi jiru. Waliin deemna. Oi, maal fiddan Sheek Qaasim, isin maal fiddan? Mee maal fiddan? Wanni fiddan mee jirtu? Wanni fidu baay'ee beektanii. Abu Yaasir, baga nagaan dhuftan. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Naguma. يا ريتنا. Gaariidha, gaa baga nagaan dhuftan. Sheek Jamaaliyoon. Maali mana kiyya? Sheekh Qaasim, assalaamu alaikum. Isaan sheek kana dubbisiisaatiin numa kutaa saama sagantii muraasa qabaan baay'ee haasa'uu hin danda'u, dhiifama wajjin. Egaa warri Awurooppaa jiru, warri Kaanaadaa, Jarman, Awustiraaliyaa, biyyoota Arabaa keessa jiru kun egaa yeroo yeruma fixatullee fi TikToka kanarra taa'an yeroo akkasii hin qabnu. Dura Ustaaz Sheekh Qaasimii asuma Doktor Ahmed Moish, Doktor Eshwa, Doktor Harun, معلش معلش اللي akkam. Maqaa miti. Maqaa wallaaltanii sheektamaa. Maali ittaqillaha jedha gaa maqaa isuma kanatu maqamu akkam jedha jechumaaf. Lakki lakki Ustaaza gaa. Zeydii Ahmadiin jedhaman. Eh? Zeydii. Kanuma Doktor Haarunuu isin hirkaa baddee bara sheektamaa akkam sirriitti hin dubbisne. Maal ta Doktor Haaruun harkaa badde? Maal godha kaata wama wama asirratti dubbisu kana wanni waan biraa hin barre isaanillee doktora fayyaa ta'anii doktora علمي شريعة ta'anis ما أدري ما تعارفنا من قبل، سنتعارف إن شاء الله بإذن الله عز وجل. وعما اتق الله اللي هو مقاتا اللي بري rabbiin kaa barakaa isinii haa godhu. Waa hundaafuu sa'aatiin qabu sagantaa da'awaat fi mala bahee boruu bariitu tana gaadha sagantaa guddaa qabna magaalaa Asallaatti irratti karis gara Zuwaayii kana oollee nuti warra biyya keessatti warra biyya keessaa kana namni baay'een keessummeessu illee. Biyya keessa jiraachuu fi biyya keessa jiraachuu dhabuu miti Sheekh Tamaam. Ilaalcha addaan godhatina. Namni kaminuu biyya alaa jiraatullee biyya keessatti jiraatullee nama waliin caalu. Ummatuma ala taa'u kanatu ummata biyya keessaa kanaaf ilaalcha addaa qaba. Isinif fakkaate. Laa laa waan natti fakkaanne anis nama biyya alaa keessa ture akka akka takka. Tamaam maa hin mooftanii isin hawayyaa isin dhoofna. Ani biyya alaa keessa jira gaa dhugaa rabbii dubbachuu fi biyya alaa keessa jira. Ani hoggaan nama biyyaa argee warra biyya alaa jiru kana caalan itti haajoma ani. Garuu ilaalcha akka keessanitti namni biyya alaa jirutti nama biyya jirurraa dantaan qabu yoo ta'e kun ilaalcha akka keessanitti akka Abu Yaasiritti immoo naaf caala warri biyya jiru. Abu Yaasir hin beekne Abu Abdulmu'ayini bal. Jazakallah khair. Allah yafaqakum. Saniifin jedhaa bar Ameerikaa jiranii miti. Magaalaa takka. Laa magaalaa takka. Abdulmu'ayin Abu Abdulmu'ayin. Ayyakum. Isin bira turani. Ahaa midhaanuu akkasiidha. Isaanii. Abu Yaasir man hu? Akkam nur kaa mallattoo barbaadarre. Qabaa gadi. Kuniyaa kana nama hundallee hin beerre. Ayyee khayru baaf inshaallah. Gaafa tiktoka kanatti ol dhufu maqaa adda addaa moggaafata namni sanumaa fannee jennee gaarumfe sin haa milkeessu. Waa hundaafuu sa'aatti osoo fayyadamne namni yoo mana tokko banatee jedhe sagantaa mata mata duree yookaan ijoo tokko godhatee amma waa'ee jaalalaa irra jiran naaf fakkaatu. Amma sheektamaam keenya waa tokko isin hubachiisuu barbaada. Namni gariin hoggaa riyaada banate riyaada irraa haga xumuruu yookiin buluuqatti hin dabru. Ayyee. Akkasuma tartiiba kitaabaatiin deema. Barnaamijaalee onlaayinii kanatti baafate namuu haarija bahuun barbaadu. Fakkeenyaaf mana kana jalqaba irratti waan isin jettan tokkotu na dhagahame. Maali jennaani ummata waa'ee jaalalaa dubbataa jiranii sa'aan kunillee sa'aa Rabbul Aalamiinaan gadi bu'eeti. Eenyu waan kadhata jedhu wama jaallatan sanillee silaa Rabbi kadhatanii irraa argatanii jettan. Namni tokko waa jaalalaa irraa barnoota dubbatee fi jaalalli isa hin qabne jechuu barbaadeeti. Barnoota namaaf dabarsuun malee akka ilmi namaa irraa barnoota fudhatuun malee wallaalaan asirraa akka waa baratuun malee hundi nama asirra jiruu nama jaartii qabu alhamdulillah. Waan dabalatullee numa barbaadani wanni jaalalaa tun hin dhumtu baraata. Suni gaa keessa sun keessa baasaniifi. Matnaa matnaa jedhaa yoo gariin matnaa yoo jedhu matnaa matnaa jedhee bara matnaa hin jenne jedhani rubaa allee rubaa. Kun oofayyu qaba namni. Lama lama dabalee alaa hisaab alaa hisaab irra jedhan. Kaalkuleeshiin godha. Akkasii rabbi nu haa milkeessu ka amma na haqiqaa jiruu fi imala keessa jirra maatii keenya irraa baane. Khayrumaa fi tarii barnaamija ala kan baane barbaadanii isin natti fakkaata. Galatoomaa Isaan ulfaata. Akkasumaan doktora wal nu barsiisaati. Isaan wal isin barsiisa inshaallah sheetamaam. Lakki keessaa miti asuma irratti maali meedaatti as bahanii jiran meedaana keessa nama jiru meedarraa achi baasanii gaa kuuraa dhiitiin jedhaniini. Yoo amma gaa nama barnaamija irra jiru nama barnoota irra jiru wal barannan jedhamu gaa keessaan qottaamee sheeka kanaan wal baradhaa. Qissaa keessa walitti hima. Dandeettii keessa walitti hima. Galma keessa walitti himaa jedhanii akkasitti bal'isanii sa'a walii kennan malee barnaamija irraa wal sakaalanii mee kottaa.